Wantoota namoonni hedduu qabaachuu qaban keessaa dhiifamni isa tokkodha. Namoonni yootti balleessan akkasumas immoo yoo balleessan balleessaa isaanii baruudhaan dhiifama nama gaafachuuti qabu. Kunimmoo qorannoo bara kana bahe keessatti namoonni hedduun gama kanaatiin egaa duubatti hafuudha. Keessattuu ammoo namoonni maatii keessatti jaalallee gidduutti akkasumas immoo hiriyootaa fi akka biyyaattillee namoonni dhiifama gaafatan namoota gurguddaa fi namoota injifatoo jedhamuunis ni beekama. Egaa dhiifamni faayidaawwan gurguddaa akka biyyaatti akka maatiitti akkasumas immoo sammuu ofiitiifis bakka guddaadha kan inni qabu. Namoonni dhiifamu irratti hojiiwwan adda addaa hojjetan namni dhiifame gaafate tokko sammuu qulqulluu fi akkasumas boqottaa akka ta'u isa gargaara. Kanaas nuti daawwattoota keenya qophii keenya yeroo jaalalaa torban kanaati waa'ee dhiifamaa irratti namoonni maal jedhu kan jedhu yaada isaanii isin biraan kan geenyu isaa haga xumura qophii keenyaatti nu faana turaasin jenna. Jalqaba galatoomaa mee maqaa keessan wala barru. Maqaan koo Warqina Baqqaanaa Jimaan jedhama. Jiraata magaalaa Adaamaati. Ayyigaa waa'ee dhiifamaa irratti namoota garaagaraa asufsisaa jirra. Isin dhiifama akkamitti ilaaltu jalqabarra dhiifamni isiniif maal jechuudha mee? Dhiifamni jiruu fi jireenya hawaasaa tokko keessatti baay'ee murteessadha. Dhiifamni kan hin jirre yoo ta'e namni waliin jiraachuu hin danda'u. Hariiroon waliin cimee itti fufuu hin danda'u waan ta'eef dhiifama gochuun akka amantaalee kamiyyuu irratti illee barbaachisaa waan ta'eef ani gara kootiin dhiifamni murteessaadha jedha. Latoomii mee maqaa kee? Maqaan koo Asaggadach Lammaan jedhama. Egaa namoonni jireenya isaanii keessatti amaloota garaagaraa hin qabu. Isa keessaa dhiifama gochuun isa tokkodha. Dhiifama akkamitti ilaaltati? Dhiifamni baay'ee barbaachisaadha. Dhiifamni mana keessattis hawaasa wajjinis jaalala uuma. Namni dhiifama qabu jaalala qaba jedhee nama naanna. Maqaa keessan? Maqaa kiyya Ismaa'il Saddiq naan jenna. Akkamii Ramadaan? Ramadaan bareeda. Itti fufaartu? Bareedaadha. Hedduu rabbi kadhachuudha fe'isa lalamma. Hedduu araarama walii godhee namni kun dhiifama walii godhee hedduu rabbi kadhachuudha nu fe'isa. Egaa Ramadaanni sooma qofaa osoo hin taane yeroo itti dhiifama waliif gootan yeroo itti waaqayyoon dhiifama namaaf godhudha waan ta'eef. Amantii hojii wal qabsiistanii isin nama guddaadha maatii keessanii hojii wal qabsiistanii nuuf kaasaa mee waa'ee dhiifama. Akkasitti maatii keenyaas dhiifama gaafanna. Maatiin keenyaas dhiifama nu gaafata. Hedduu ollaan dhiifama gaafata. Rakkataa bira dhaabbata. Rakkataa ni gargaaran. Zaata na keessa amma warri qabeenya qabuus rakkataa bira dhaabbatee hedduu gargaarsa bira godhaaf. Galatoomii mee maqaa keenya jedhu? Maqaan koo Sooromee Lamuun jedhama. Kan hin jiraadhu magaalaa Adaamaa. Meeqa namoota garaagaraa gaafachaa jira waa'ee dhiifama? Waa'ee dhiifamaa maal jettaa akka barattuu tokkottati? Ani akka nama tokkotti dhiifama namaa gochuun waan gaariidha. Waan namarraa eegamudha. Namni tokko gaafa dhiifama namaa godhu nagaan hin bu'a. Biyyi keenya immoo dhiifama yoo nagaan yoo jiraate immoo namni tokko nagaa dhiifama olii godhe biyyi keenyas nagaa taati. Akka nama dhuunfaa tokkotti immoo ana fakkeenyaaf hiriyoota koo faana walitti bu'ee yoon qiimii isaanii qabadhe akkamittiin isaan hin miidha akkamittiin isaan hin balleessa jedhee yaada malee dhiifama isaanii godhe akkamitti isaan wajjin jiraadhu yaadu jechuudha. Kanaafiyyuu dhiifama jechuun waan guddaadha nuuf. Meeqaa hiriyoota kee jetteetta hiriyoota kee wajjin gaafa walitti buutu akka carraaqaa namoonni walitti buu waan ta'eef dhiifama gaafataati? Eeyyee dhiifama nan gaafadha. Dhugaa dhiifama naa godhaa nan jedhaan balleessaa qaba yoon ta'ee taa'etti yaadee bakka dogoggore sanatti bakka kanatti siin miidheera dhiifama naa godhaa nan jedhaan hiriyoota kun maatii koon illee. Latoomaa mee maqaa keessan? Maqaan kiyya Teewdiroos Baassaa jedhama. Egaa namoota hedduu waa'ee dhiifamaa irra deemnee gaggaafachaati jirra. Dhiifama akkamiin ibsituu hiikni dhiifamaa isiniif maali? Hiikni dhiifamaa jechuun namni yoo dhiifama godhe malee jiraachuu hin danda'u. Namni guyyaa itti aanu jiraachuudhaaf, sa'aatii itti aanu nagaadhaan jiraachuudhaaf dhiifama ofiis gaafachuu namaafis yoo godhe nama nagaa ta'e, nama fayyaa ta'e namni jiraachuu kan danda'u jireenya keessatti walitti bu'iinsi yaadaa. Qaamaa kallattii adda addaan jiraachuu danda'a. Kun garuu yeroo osoo hin fudhatiin, yeroo yeroodhaan, sa'aatiidhaan, guyyaa osoo hin fudhatiin walii dhiifama yoo godhan nagaadhaan jiraachuun hin danda'ama. Ka'umsa jireenya nagaatiiti jechuudha. Dhiifama akkamitti kan isin namoonni walitti bu'uu ni danda'u waan ta'eef akkamiin wanta sana kan furuu dandeessan? Gaa'ela keessatti namni walitti hin bu'a. Jiruu keessatti namni walitti bu'e immoo an akka kiyya jechuudha. Dhimma koo ofii kiyyaa fixachuun barbaada. Yoo alaan bahee namni biraa hojii hojjechuu seeniin
yoon balleessas dafee dhiifama gaafadha dogoggoreera jedheen jedhaani yoo natti balleessan garuu naqabdi naannee garuu qabadhe buluun barbaadu hin danda'u. Egaa namni tokko walitti muufatanii guyyaa lama guyyaa sadii haga yeroo dheeraa sanii turan hin jiru namoonni tokko mudafanii kan dhiisan hin jiru. Ati isa warra kam keessatti ramadamta? Anda finnisa buluun barbaadu maaliif na cinqa ofii kiyyaan nageenya dhabu. Egaa waan tokko garaatti qabadhe yookiin namni na aarse yookiin ofii nama aarse yoo nufi aarse dafee dhiifama gaafadha. Dogoggoree ta'een gaafadha. Namni yoo natti bu'ee na aarse garuu baay'ee na cinqa ittiin buluu garuu hin barbaadu nan dhiisa baqa nan dagadha. Ofiimmoo darbee akkas na gootee baqa rakkoon qabu waan na gootee fudhiifama jechuummoo natti ulfaata. Jalqaba galatoomaa mee maqaa? Maqaan kiyya Murad Jamaal Muusaa jedhama. Godina Harargee Lixaa Aanaa Hancaar Haradda Aanannurra. Maqaan kiyya Dooyyootiitu Boruu jedhama. Dhalata Nageellee Booranaati. Taleegaa lamman keessan hiriyoota dhaanaan jettaniirtu waggaa meeqa hiriyummaan keessan? Hiriyaan keenya waggummaa hanga walii dhufnee waggaa afuraffaadha. Barattootadha? Barattoota. Tole mee isin lamman egaa barattoota hiriyoota barattummaa irratti immoo hiriyummaan hedduu cimamteera. Isin lamman keessaa eenyu yoo balleesse kan dafee dhiifama gaafatu? Nuti waggaa afran kana kan walitti dhufne immoo akka obbolummaatti wal qabanne immoo yoo inni anis balleesse innis natti balleesse battaluma nuti obboleeyyanii arruma walitti dhufne arruma dhiifama wal gaafanna. Akkasuma nu iddoo gargaara dhumne yuunivarsiitii tokko nu qabe amma tiripas dhumne barattoota albaa micciiti gaafa wal dhumnu waliin beennu walii gufachuu dandeenya yeroo kanatti hiriyaa ture naaf inni doormi tokko galla dhiifama wal gaafachaa ture osoo balleessees ni naaf balleessuu baates dhiifama wal gaafachaa jiraachaa ture waliin jechuudha gammaatti. Egaa waggaa afur yeroo jiraattanii dhiifama guddaa kan balleesse kan immoo badii guddaa balleesse dhiifama gaafate silamman keessaa? Anaadha. Ati? Maal ture badiin kee? Hin jarjara maal akka irratti baay'ee kanaaf yeroo hin balleessu deebiitu maal dhiifama gaafadha amma sasoo balleessa illee ijoolle. Jalqaba galatoomaa mee maqaa keessan? Kadir Alijiitiin jedhama. Dhiifama kana irratti akkamii simmee muuxannoo akkamii qabdu? Dhiifama irratti namni dhiifama olii godhuun gaariidha. Yoo ati dhiifama olii goote rabbiillee dhiifama sii godha. Kanaafuu namni amma gubbaarraa otoo hin ta'in keessumaan yoo dhiifama ati oliif goote rabbiillee badii ati balleessitee dhiifama sii godheet yoo dhiifamni san sii teessoo manni nuus irraa qeebalama. Yoo ati dhiifama godhinii qiimii nama qabaattee maal ta'e namni maal si qabaate soomanii san nuus irraan fuudhamu. Kanaafuu dhiifama dura jalqaba irratti soomanii yoo seeru dhiifama namni ol gaafata. Katti balleessanillee kanama balleessillee yoo namni illee si balleesse ati soomanni kun aanarraa qeebalamuuf dhiifama gaafachuu qabda ofiif dantaa keetiif jecha. Nama sana deemtee dhiifama gaafachuu qabda. Haadha warraa qabdu jalqabarra? Haadha warraa nan qaba ijoollee laman qaba. Meegaa erga maatii qabaatanii haadhi warraa keessanii egaa wantoota walitti bu'iinsi mana keessa hin jiraata waan ta'eefi yoo ofii keessan balleessan dhiifaman gaafattu? Yeroo ijoollee keenyaaf fakkeenya ta'uu qabna waan ta'eef nama ta'ee namni walitti bu'uun dhiisu yoo walitti buune anis haa balleessu ishiinis haa balleessitu dhiifama nan gaafadha. Silamman keessaa eenyudha kan dhiifama irratti muuxannoo guddaa qabu? An dhiifama nan gaafadha. Yeroo baay'ee dhiifama nan gaafadha. Dhugaadha an dhiifama nan gaafadha. Dhiifamattis nan amana. Yoo balleessanii yoo sunitti badeessi dhiifama gaafachuu irratti? Dogongoreettis amma ani aaree yoo waa godhe yookaan dubbadhe takka tureen deebi'eetoo dhiifama naa godhi jedha. Yoo ishiin balleessite yoo ishiin akka malee aartee jette baqqaa dhiisii dhiifama sii godheera hin jira. Akkam isheen immoo isinirraa waan kana baratteetti? Eeyyeen ishiinis amantaan shiitii irratti hundooftee dhiifama hin barbaaddi. Walitti muufatanii maal jedhanii waliin oduu kana baay'ee hin barbaaddu ishiin. Tolee gaa'ela qabdu? Nan qabu. Waggaa meeqa? Waggaa 19 akkas. Ijoollee sin qabdu dhee yaada? Nan qabu. Egaa waggaa 19 kana keessatti haadha warraa keessan wantoota garaagaraatiin walitti bu'uun dirqama hin jiraatas. Ijoollee keessanii wajjinis walitti akka abbummaatti wanti sun itti himatan hin jira waan ta'eef isiniif haadha manaa keessan gidduu eenyudha kan dafee dhiifama gaafatu dhiifama kan godhume? Yeroo baay'ee walitti bu'iinsi hin jiru. Teenyee hin mari'anna hin dubbanna. Ifatti hin dubbanna. Daangaan nu gidduu hin jiru. Wanti natti dhaga'ame ishiittan himaa. Wanti ishiitti dhaga'ame immoo ishiin natti himti.
kanafu yo akka cerrate hindabamu walitti buin sindabamu tae yo adu gafa do goraki yabar yero son fudatin yo suma rimmasana anatu ballese ballesan anabrajra akkasitti nu banne ture injadan ishini sakkasuma no amte yo anille jirachu bad rimmasana dogoggor anabrajra sibra miti ifama baka samuke nagadan oli baka jirtutti nanjet oso wal brajra chubanille jechu talega yo sitti ballesane o fakenya firionike sitti ballesane ati jobarte ifama gafata ifama gafadem beku garu gara fulrat ifama gafachuna yal kana draga fatem bek kana draga fatem bek namonni yo sitti ballefame ifame yo gafatan wan mo aman yo kanmo wan badin kan sanite wei fakesane kayya danjiro kun sirida kun sirri miti garu amma fakenya namo wan tane fi akuma bifikenya dadda kesikenya le addada bekte kanafimmo ani yo midame yo ndifama sigafat bor malan jetti shefu shedi famana gafatte manamin wan nanjettuf kanaf ndifama sigafachun baratama miti aka biye kenya techu kanafimmo balleses sit balleses ndifama sigafachu wan gari da deyada namoni tokotoko walliyolti bufatani fakenya af nami ballesesun ifama kaningafanne fakenya af niste ballesi ifama yo singafatu te ifama ngafata ani difama ningafada aka garu garamantalle te nagu yasati woda kanjechu ndanda malwa njujira walino duwan ndanda bref ani ningafada garu ni nano du danda ani mbaka difama je karara naga ningafada chu nagar akam jibra dabru ndanda wal chufne wal bira dabru osandi naga je gafachu ni ndanda indi simbo sane mboda adim sake saga mjan kunu na dubise ye walid debu dande ye chu so na moni yeroti ballese no koni ifamo namisu ninja do yote ofike nya yo jenera ko qabate ya dat rakkon qabu garu ya argite ka namni gargari anakke yetti odunjede natito la garu maltu natti de background ki yeroti maltu natti dagama tariti sodatiti wanda sodatti fidi fama gafatte wanti jedu san nijira yokinimmo baqa tuffini sinjira yede yada wantef ofiki yada gachu dimma san kessa degede bahu akamun umamneti gochu namasan gochu finde mamale akasni baqa radio am barbade gote tagaru difama jechu dafti qona rakisa ga nemi tokotoko ballese kan difama ingafane heddo da hanjuro tumudata yara yote baka ojitwa ke wana daddati baka wan biyota alagaru yo ilale nemni tiballefame da fedi fama da kan ingafatu mutsanno kana garabiye kenya tsigara hawasa kenya tfiduf malgochu qamna sirri da biye kenya keset namonni amala kasi rincica tasuma dogorasani ta ele kan infudanne tujur akka adatti akka caalamutti kallakka anjuru akka gowwuma difama gafachun gowwuma deedani namonni adani sijuru kun yaw yote yodugate adunya biya ala dugayote garadan yote adan kun biya kenya kesettis baballachu qaba garu akka amanta kot biya kenya ummanni kenya sabnis ballansa difama olgafate difatan difaman walbiradar garu adan kun biya ala tuchala kan biya kesa dinno anaf kenya tuchale de yadan talega sifa bamana ke gidduti namni difa magafa tudur se en ana gafa ta yoni balese gafa ta akatti gafa dun qaba yawan balese already difa magafa ta malif dalan nisasun anaf gari to wantes already balesera do gorera difa manjada garu yoni balese difa me yechura wanta akkaninan gonetti goden tolerate goden jalala mana san kesettu barbad akka ma dabana ke san difa magafa churatti simutanno akka me qabdume ada mana difa magafa churatti ba e mutanno qamna ha magafa chudem tu difam safke martu mali adure enyira kan ballese mes duralle abban ballese no majira yo ballese ne lenamni badin garala chutunda bamtu yo ballese te mo namni rabbira wa khairi khajelu difa masi godu qaba dura ofirra ke difa masi godu gar kana famasne she adamna ke sandem tani difa magafatani jirenya ke sangala fudura sirreisu fijirto ichu ay kana yalu jirre wa kaisuna milkesu amin difa ma difa ma badiko hubade nafgalera ama badiko hubade nafgalera ama nami difa magafatu toko
nama injifate mo nama injifata me jete yad namne difanam gafatu nama injifata da yom yero kam yojo amas milkades ataso balle san kam difam gafata namne difam sigodo so batel rabbi difam sigoda kana fiyu namne injifata da yero waye namne difam gafata ju defane namne balle se tokko yo difam gafate yo kan ifama yo gode namne tokko tokko wan injifatan o kan mo injifataman ittifakata namne injifate me isaka misa difam gode sa difam gafate mo isaka smat ise sanada okay kani injifatu kan ifama namaf gode sun jalka ba isatu injifatu ana balle san ana jede amane fudachu satin was bokanna samus kanargat durse isaychu kanaf inni gota ychu namni difama namaf godu namni wando hadar hafu jede diso isatu anaf gota nama guddad tole akabiyati akawlatin namni ga walin jirata wanta ifama gochun akamantiti faida kamikaba faida guddonu gaba akaditti gama namatinis gama rabbitinis rabbin kunamma ramatamma akaditti edu udachinanti budi dehalle ugu edu ramani lavajira yogu namni lavajiru gu ramata wali gode rabbin ramata nu godaychu ani ifama gafachun kin ifama wali gochun akamanati tsakamati tille tokko jalalatu umama malaki satechuda namni walitti are namni walitti dallane walgarre fatejrachun tokko juru ke satrakko fid gaile ke satrakko fid dinagde rakko fid jalala rakko jalalin juru tanan dinagde ninjuru kisa samadufa rakkumati ke tirada imman ke tiradufa garu yo wali diste garada ne kurkulufte jalala kanke itfufte ifama bradaverte wanundu sisira echu akkanmat hawasa ke sattis akabiyattis difama kan calin mega difamni jalala cimsu ke satti jalala barechu ke satto bu akami qaba mati ke sa heriyota wari wal jalatan olla akasmas akabiyatti ummata ummata gidduti jalalli akka cimu gochu ke satti difamni hagami difamni bay wani sa khaysa yodubanne waye ballagaba difamni waye ballagaba amanta fason tayin biyumarattu worra biyow linjira sabasablamme olinu difamni baye balla da khaysa sayo asofto malif namni difamo olin gode olinjire nyisa bare da da yom mo difamo olin godin qimi olikabata olinjire ny olla le olinjira chu rakisa da amanta fason tayin akabiyat akollat akabiyow olin qabenyat namni difamo olin gode difamni rabbilen difama si goda nagenyilen jalalilen nam difamo oli gode etu jiddun isa jalalilen jirata ifamni yo jirate faidan sa guddan namni ifama oli goda yo kande mutay walitti dufenyi hawasa nicima jalalli nicima tokumma nicima kuni murtesa da bakka ifama oli gochun ifamni bakkan jirret dina walitti ta nam halu walitti qabat ifama yo oli godan mo walitti dufenyi hincima rakko sani hasan wali galte dan tumurachu dandau kanafu ifamni biya tokko buura gudda da yeccho faidan difamai difamana gafachu faida gafate asim wanto faida bai ragata karale amanta sote cubura cubura si garatinan da batura amas diebe jiren mahan ke difi difan yarbajara nama tokko gafo labdani tese injin kam toro jinkam to jira aso waldamni ramale ta wahana ke lolu daf dem tayo kan si yaji sabeta kanaf ji jiren mahan ke jira chuda kanu shiri sa jira chuda yo kanu jeng ke chuda fis ifamni barbachi sa dai chu nama kan andro te balle sani difama gochu fi qabdan yo jirate danda ani won jalalle to jalalle ti yada kan wallawari difama godafi ai isin na balle se garu difama godafi yo mi da kuna kada kaste ani bubulle ira gara jeto kokana amma isin difama godafi isin na balle stuli an difama godafi ran dabra malif aka isin je gana itinde bitechu wala ran difama godde tole mi ati kanandro balle ste namota tu difama ingafatin turte yo qabatte difama jechon idandesa yo mona mota sitte balle sanjrata risi akaso alle yada dugaro
yeroo baay'ee dhiifama kan hin jechuun barbaadu haadha qofa abbaa koo yeroo baay'ee isaan hin balleessa beekte yoo isaan na miidhanis yoo isaan hin miidhallee dhiifama isaanii hin jedhu kanaaf immoo carraa kanatti fayyadame haadha koo fitaa dureessaa abbaa koo lamuu qanaa waan isin balleessa dhiifama naa godhaasin hin jedha. Galatoomaa yaadannu laattaniif. Ulfaadha sinillee. Guddaa galatoomii yaada keef. Amiin galatoomaa. Ishii ulfaadha. Galatoomaa lamman keessanu. Galatoomaa. Maayyee galatoomaa. Kabajamuu daawwattoota keenya qophii keenya yeroo jaalalaa torban kanaatiin waa'ee dhiifamaa irratti namoota hedduu dubbisneetii jirra. Egaa namoonni yaada isaanii nuuf kennanii akkaataa isaan ittiin jiraatan akkaataa isaan ittiin dhiifamaaf bakka laatanidha. Kan isaan nuuf kaasaa turanii kanneen dhiifama gaafatan hedduu akka jiranis akkasumas immoo dhiifama gaafachuu irratti muuxannoo muraasa kan qabanis nuuf kaasaniiti jiru. Kanneen immoo yeroo ammaatti immoo haadha warraa isaanii yookaan maatii isaanii dhiifama gaafachuu deemanis arganne turre. Walumaa galatti egaa hiriyoonni maatiin akkasumas immoo biyya keessatti dhiifamni bu'aa akkamii qaba kan jedhu. Namooti hedduun yaada isaanii nuuf kennaa turanii nutis egaa qophii keenya guyyaarraa asirratti goolaboof jenna nu waliin waan turtaniif guddaa galatoomaa isinii jenna. Torban immoo qophii kan biraa qabannee kan walitti deebinu isaa yeroo isaa lama abbaban ture torban gaarii isiniif haa ta'u bakka jirtanitti yeroo gaarii.